Sirna bulchiinsaa fi qoodiinsa galiiwwan mootummaa federaalaa fi naannolee gidduu jiru haqa qabeessa taasisuuf hojjetamaa jiraachuu afayaa'iin mana maree federeeshinii obbo Ageenyoo Tashaagar himan. Gabaasichi kan tajaajila oduu Itoophiyaati Dammaqa Warquu. Manni maree federeeshinii hariiroo mootummaa federaalaa fi naannolee gidduutti jiruu fi dhimmoota kanaan wal qabatan irratti leenjii hubannoo uumuu gaggeesseera. Afayaa'iin mana maree federeeshinii obbo Ageenyoo Tashaagar akka jedhanitti hojiiwwan ijoo mana maree keessaa inni tokko misoomaa fi guddina haqaan bu'uureffame taasisuudha kan jedhan. Kana hojiirra oolchuufis waggoota 5 darban keessaa hojimaata haaraa diriirsuun hojjetamaa turuu ibsaniiru. በፌደራልና በክልል መንግስታት መካከል ያለውን የጋራ ገቢዎች አስተዳደርና ክፍፍል ስርዓት ለማጠናከርና sirna bulchiinsaa fi qoodiinsa galiiwwan mootummaa federaalaa fi naannoo gidduutti jiru cimsuu fi caalmatti bu'a qabeessa taasisuuf sirna haaraa galiiwwanii fi qabeenya qoodiinsaa irratti yeroo jalqabaatiif fooyya'insa taasisuun hojjetamaa jira. Ministeerri galiiwwanii jijjiirama kana haala milkaa'inaatiin bu'a qabeessa taasisuuf jijjiirama teekinooloojii galii ariifachiisuu danda'u diriirsuun mootummaa naannolee waliin waldeeggaruun waajjiraalee fi humna namaa walitti gurmeessuun murtoo manni maree federeeshinii murteesse gara qabatamaatti jijjiiruuf carraaqqii gochaa jira. Haaluma kanaanis galii waliinii herreeganii waliif qooduun sirna haaraa hojjetameen yeroo hojiin jalqabametti gaheen naannolee qarshii biliyoona 4.2 kan ture bara baajataa 2017tti garuu gara qarshii biliyoona 91.73tti ol guddachuu danda'eera. በ2017 በጀት ዓመት ግን ይሄ ቁጥር አድጎ 91.73 ቢሊዮን ብር ደርሷል። Barreessaa fi koree dhaabbata baajataa fi galiiwwanii waloo mana marichaa kan ta'an obbo Haayiluu Ifaa gama isaaniitiin manni marichaa qoodiinsa qabeenya lammiilee gidduutti haqqummaa qabu mirkaneessuuf madaallii seeraa fi hojimaata ifaa ta'e diriirsuu irratti akka argamu ibsaniiru. Manni maree federeeshinii biyya keenyaa sirna ce'umsa herrega haqaa fi bu'a qabeessa lammiilee mirkaneessuuf hojiilee adda addaa hojjechuutti argama. Qoodiinsa qabeenya haqa qabeessa ta'e mirkaneessuu kan dandeessisu hojimaata seeraa qopheessuun haala hojiirra oolmaasaa hordofuu irratti argama. ተግባራዊነቱን በመከታተል ላይ አተኩሮ እየሰራ ይገኛል።